bakka jirtan marattu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu sinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. OMN guyyaa dhaabbatee ture tumsa keessan walirraa hin cinneen har'a ga'ee kunoo waggaa 14ffaa dhaloota isaa kabajachuuf jira. Har'as tumsi keessan miidiyaa kanaaf murteessaa fi waan filannoo hin qabne ta'uu isin yaadachiisuu feena. Kanaafis filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan ka itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenyarratti argamudha. Kanammoo YouTube OMN gaaf bantan profaayilii yookiin eenyummeessa YouTube OMN bakka agarsiisuu gaditti argattu. Warri fayyadama YouTube irratti hubannoo gaa hin qabne adeemsa kana hordofaa. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii profaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasaa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaa shanii kaasee filannoowwan garaagaraa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Hundeeffama isaarraa kaasee namoonni bifa kanaan miseensummaa guutuudhaan akkasumas supparchaatii fi istiikarii bitachuun OMN deeggaraa turanii fi jiran warra kanneeni. Miseensonni OMN kunneen ulfaadhaa isiniin jenna. Warri kunis nutti dabalamuudhaan miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa. Ashamaa akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kun qophii keenya odeessaaleeti. Odeessaaleen keenya torbanitti guyyaa shan idileen isin biraan hin geenyu kan guyyaa akkamisaa eegalleeti kan jirru qopheessitoonni qophii kanaan yoon gida guyyoo waariyoo fi Abrahaam Birruu haga sa'a tokko ta'uuf isin waliin turra. Dhimmoota garaa garaa irratti bal'inaan kan mari'annu ta'a. Isin isaan xumura qophii keenyaatti nu faana taasisan jenna. Bagana kan nuuf ta'an. Bagana kan nuuf ta'an. Tolfamee ajandaaleen har'arraa mari'annu maali? Abrahaam sirraa eegalle. Mata duree guddaa goone kan irraa haasofnu waa'ee kufaatii damee fayyaa Itoophiyaati. Dhaabbati gargaarsa namoomaa fi damee fayyaa irratti hojjetu Project Hope jedhamu. Tajaajilli fayyaa Itoophiyaadhaa iddoowwan lolli jirutti kufee jira. Mata duree jedhuun artiklii tokko baasee jira. Kufaatiin damee fayyaa kun naannolee biyyattii guguddoo lolli keessatti deemaa jiru. Tigraay, Amaaraa, Affaar. Akkasumas Oromiyaa keessatti akka ta'e bal'inaan ibsee jira. Dhimma kana ajandaa goone jira. Lammeessa irratti gamtaan Afrikaa hojiirra oolmaa waliigaltee Pirootoriyaa tamootummaa Itoophiyaatiif gara bilis baasaa uummata Tigraay gidduutti jiru 16 dura godhamsa ilaalchisuun qorannoo godhuuf yookaan waan jira riivii godhe ilaaluuf beellama qabatee jira. Beellama kanarratti erga madda Ameerikaa gaafa Afrikaa Maayik Haamer dabalate qaamoleen gargar argamuu jedhamanitti hin eegama. Warri kun lamaan ammoo hojiirra oolmaa waliigaltee Pirootoriyaa tanaaf yeroo akka akkaatti wal hoommas faadhagaama itti bahiin isa maal ta'an jedhaallee bal'inaan kan taate. Dhimmoota kanneen irratti bal'inaan kan mari'annu ta'a. Sana dura garuu odeeffannoowwan gaggabaabaa simbiraan geenye akkuma baratame kan mana bira jiru tanin eegala. Naannoo Amaaraa keessatti namoonni nagaa 285 ta'an hidhattoota naannicha keessa socho'aniin butamuun isaanii himamaati kan jiru. Namoonni naannoo kibba Itoophiyaa godina Gaardullaati. Hojii humnaatiif jecha jechuunis bosona mancaasu bosona naannoo hara hidha haaromsaatti argamu kana mancaasuudhaaf namoonni deemaa turan naannoo Amaaraa keessatti hidhattoota fannootiin butamuun isaanii beekameeti kan inni jiru. Walitti qabaanee mana maree godina Gaardullaa obbo Biraanuu Kunaaloo namoota qabaman kanneen keessaa 246 jiraattota godinichaa ta'uu isaanii beeksisaniiti kan isaanii jiranii. Addis Istaandaard yaada isaanii bu'uura godhachuudha. Akka gabaasetti namoonni kunneen hojii muka muruuf naannoo hara hidha haaromsaa qulqulleessuudhaaf dhaabbata Nikootikaa jedhamuun qacaramanii gara sanatti imalaa akka turan walitti qabaanee mana maree godinichaa kun ibsaniiti kan isaanii jiranii. Jiraattonni kunneen aanaalee Daraashee fi Aallee jedhaman keessaa gandoota Gaatoo, Ateeyaa, Giraashee, Shalaalee fi Holtee jedhaman keessaa namoota hojii kanaaf qacaramanii garasitti imalaa turan akka ta'e namni kun mirkaneessaniiti kan isaan jirani. Haalli namoota kana mudate gaddisiisaafi suukanneessaadha jedhu qondaallee mootummaa kun namoonni kunneen akkuma lammii Itoophiyaa kamiyyuu hojiif bakka bakkatti socho'aa turan malee kaayyoon biraan isaan qabatanii gara naannoo Amaaraatti imalaniif yookaan naannoo Amaaraa keessa darbuudhaaf deemaa turaniif hin turre jechuudhaan hatattamaan akka gadi lakkifamaniif gaafatamaniiti kan isaanii jiranii. Gama kan biraatiin humni milishaa faannoo jechuunis finxaaleyyeen faannoo naannoo Amaaraa keessatti sochii hidhannoo gochaa turan.
تبنا نموتي كنين ورا موتمان اتنولو افي غرانت ارغي بوجن اجت ان بفا فيديو را ارغتان كان اگر سي صاف هي ساترونيساني نيادتما غحلينا نو امارا سوتشي لميلنا غاتي في لي امم ركوت يكجر وان ملسدا ون تريبلتن يوجرات تريبلاتي يا غيوتا دربن كيسك انجفنوت يومنا ورانا ميليشانا نتشافي umnota nagenya motuma bojuu isati fanon video kana yo agar sisature olola gudda itindala gatye chudandenya yuhun yoka sunamoti nudagge fatan dugo qurana kanu banne namoti bosona manchasu dabgara nanno hidaromsa deman jeleman kunnen bosona manchasu nanno sanet toji sera malesio kini moya katemiti projecti daromsa naando ben shangul gumuzke jiru guba jiru kana kulkulesu mintaro jena mafana maarifatin ya naando sanatti egalafa guddarra ciisami haroni namtolche hida kana ni jaramu isa de manila fa manchasu daf yokini mukulkulesu daf garas de mani namota kanen na warai dan non kamne dab akar gajrani mo namota le daily labor nama ojete guya miskina naga minane okinene waangu yatargatu mati saga gargaru dafachiti imaleda warra kana kabani propaganda tindelagun warri ku i don't know propaganda yudelagun imbekani gare to kuman kamne murna murna wal kode wal ajesaol hoji jiba ummatarati labsa gare olwantef oo kana gode baaye naman ajaibu dattooti faanno kunneen ega bakewan garagaratti yakki isaan dalagani tufeti jira gabaasarra kutaan odu oromia media network baaseni mo godina salale ana darra gando tajjaatan kessatumnoonni fintale yi faanno kunneen alilla ummata nagaratti bananiin ummata bukkisu fi qabeenya amancaasu saani dageenyet jira ali chatti gaawl tufinsano goota falella taisa miidama guddaas daqabsiisa turani gareen kuni guyyaadeen gaddaati taateen kun katae bitotessa shanjechu dakala kos franjitti gando tabadiya jaataan kan kessat talella bananiin ummata qeerra bukkisani qabeenya saamani jirani kaani mo gubani jiran kallatti lamaan gandota akka sanqalle ilu gode chaffe gabrilala fi wabenso qawwa kanen jiran kessa talella bananin warkun imida kan qabsisani manen barnota badiya kessa jiran hundi cufamani jiran ana darra kan kessa ogota sadan darbanif magala gundo masqale fi salaish jiran turra kanafe ademsi barufi barsisu gutuma taddecite jira anan kun almost ojimotuma ojiyumata ojetan jiru jechu dandesa awasira de david an komite essa ture omn so walira in kun ogota sadan darban waye ana tanaga basa ture ma anantun man de hidatto tafanno ta tejirti ummati kesatti mida majira werari danga godama tijira caasan ana kana antumma gare kana agar sisa tijira motumman nan oromia caasa ana darra kana kulkulle suqaba jecha tirade debin kane dubata ture ega akuma ministeri mu megarango tifanini kore debistu darra jechu dane unde sani ana kana kesatti oji ummata buqisu ajjesu fi kabeenya ummata mancaasu kane galani ammas itufani jirani motumman nan oromia yo motumma ta yo waen dechin oromiaisa ilalatae waen ummata oromia nanno oromia kesa jiraatu ilalatae ana tarat yefanna adda kenu qaba ana sanamale baizwe ana leni nanno amarati waldange sanka oromia heddun agami walfakata jela jiru reddebin ka kai kachisa jiru humni kun yero bifa kanan kae jiru yero hunduma march tu finfinne baraga rabbitu bega yero hunduma imala gar arakilo jedan kesatti ummata dangarra jiru bifa kanan mancaasa qabeenya isaa gubaa jira faanno khayoni simal wan jiru deddeebni gubbe jira khayoni si jibbin zoromoti khan danga oromiya saamu danga oromiya qabeenna fi strategy ef saamu khawarri wala duuni jiru ina cuucamne jedha kha cuucammo motuma songa Ethiopia wan oromiya wal kunnam si zamben wan oromiya wal fidimben sababa gareen tunur deddeebin danga oromiya weraru fiyali gootu khasin danga oromiya sentina mi jeftu qabeenya saamtu gubduuf tokkolleen beenu jechu khayoni si guddayoon maqa mootuma balleessin jedhuun ummata oromoo irra yakkiraawwachuu waan taatee fi sirri dur dhaabbatamu qaba gowwaan tokko arrabsiisan lamufa arrabsaa jedha waggaa 2021 qaabattaa ta'e abrahaam waliin hin jirran qaabadda
ETV gubbaa garee tan dhaadheessaa turan garee baangaan qawweeyitti haasiin billaa kan qabatte namni tokko nurin darbuun obbaamnan miidiyaa biyyoolessaa EBC gubbaa dabarsaa turan gootota biyyaa jagnaa yaamaara faannoodhaan dhaadheessaa turan faarsa bulaanii haleessa faarsa suni ardha mala salaaftuu eegi mootummaa wadubbata baaruun oolu fakkeessummaan tokko yoo daanga dabarte dhumirra dhufte abbuun fakkeessutum sun nyaatu waan taateefi garuma mootummaa yookaan warri mootummaa harka dhaaneef sadarkaa kanaan ga'etti naannoo amaara shororkeesseer dabre oromiyaa shororkeessuu jiru waan taateefi furmaatiin argamtaanaa yaaddessaa jedheetti namanalleen odeessa gabaaba na bir jirutti dabra odeessa gabaaba na bir jiruun ammoo yuunaayitid oof ameerikaanii hidh guddicha gabbaatiin wal qabate biyyoo sadeen hidh guddicha kanarratti yeroo dheeraa wal falma turan suudaan itiyoophiyaaf ijibti jaarsa raara ta'e walitti fiduuf qophii taachuu ifoomsite jirti kunis kadhagaa miidiyaa masir al masir yookaan al yuum gulaan miidiyaan kunin dubbi himaa ministeera ajala ameerikaa ab maatiyoo miilar waabeeffachuun akka jedhetti ameerikaa warqan sadee walitti fiddee dubbiin kara nagaatiin akka furamtuuf dhiibbaa godhuuf fedhi qabaachuu haasee jiraa jedhe jira. Namni kunin dubbiin tun kara nagaatiin furamuu baannaan maaltu dhalachuu gaafa afrikaa danda'a waan jedharratti ibsa bal'aan kenninee jedhanii yeroo dheeraa fi dhimmir guddicha laga baatee wal qabate marsedduuf warqan sadee walitti qoraa turanii yeroo sadii afuri as irra deddeebiin mariin godhamtullee warri kun yeroo fula tokkollee walii galuu hin dandeenye mariin tun ofkoorsi bara 2019 kee bara pirezidaanti ameerikaa Doonaald Tiraamp kee jalqabdee mootummaan Itoophiyaa jidduu seentummaa ameerikaa caalaa jidduu seentummaa gamta afrikaa. Filataa kanumaan walqabataa Tiraamp yeroo tokkaare Ijibti hidha kanaa wanni tokkisuu dandeetti maal jedhan akka fuufaatti barbadeessuu dandeetti waan jirkaasa jira Itoophiyaan koomii dhiyeessaatiin turte. Hataatu ammoo eegisuun jidduu seentummaa biyyoota Arabaalleen Yuunaayitid Arab Emireetfaa dabalate jidduu seenanii warqan walitti fiduuf yaalii gurguddoo godhanillee yaaliin sun tokkollee milkaa'uu hin dandeenye mootummaan Itoophiyaa adoo wal falmuu jiranii. Bar dabre keessaa hidhu guddichi kana marsumaa is jedhuuf guutu hordofe Gibsi baay'ee mufatte turte kanumaan wal qabatte maricha keessa of baasuu ifoomsite turte Ameerikaan al kanaan deemnaan dubbiin ammaachuu waan dandeettuuf walitti hoottaa waan jedhu bal'inaan dhiyeessu irratti argamti Itoophiyaan hidhu guddichi laga baay'ee qaamii falmu kamiyyuu qaama Afrikaa koloonessuu fedhu jette dubbii Afrikaanaayis godhuuf yeroo hedduu siyaasaafitti fayyadamti marii dur deemummaa gamta Afrikaatiin godhamtutti amantaa qabdi Itoophiyaan Gibsi ammoo gamta Afrikaa kan caala qaamii sadaffaan jidduu ta'een seenee walitti kan ofiidhu waan jettuun chochoo'aa turte suudaan rakkoo nageenya hammaan tan isa keessa jiru wal qoodinsaa wal balleessuu jirti kanaafuu dhiibba guddoo Itoophiyaa irra godhuun argatu riilaatiivlii Gibsi garuu hidhu guddicha laga baay'ee kan gufachiisuuf yookaan bishaan kun akka hin guutamne godhuuf warroota Itoophiyaa walitti muufatan cuuf walitti qabdee bobbaasuu irratti argamte yeroo dhiyoo wal dhibde Soomaaliyaa fi Itoophiyaa gidduu taate keessatti yoo yaamichi nu godhame keessa Soomaalii gargaaruuf akka ligarabootaatti qophii waan jirkaafte turte hammaleellee Isaayyaas Afaan Warqifa dabalate qaamolee gargara waliin Itoophiyaa irra bal'inaan hojjechuu irratti argamte yaadii Ameerikaan dhiyeessitammeen hin qabu fuula wal balleessan dubbiin kara nagaatiin hafuramtuuti Ameerikaan of koorsi rakkoo Itoophiyaan kee jirti gaafa Afrikaatti balette waan yaadduuf wal dhibde keessa Itoophiyaallee wal dhibde Itoophiyaan biyyoota bira. Waliin qabdullee keessatti dubbiin karuma nagaatiin akka furmaata argattu yaalii gurguddoo godhu irratti argamu. Erga pirezidaant Doonaald Tiraamp asitti baay'ee dhimma kanarratti giddu seentummaa fedhiin giddu seentummaa baay'ee hin mul'atu gama Ameerikaati haa ta'utti. Gogoraan kaasinatti fakkaata buyyeessi mariin haaromsaa kabiyyoota Sudaanii fi Ijibti waliin Itoophiyaan gootu bara Tiraamp osoo hin taane tureera gaafummaa ijaarsi piroojektii kanaa eegalu. Ameerikaan ammoo bara Tiraamp kee mooru walitti fidu jalqabde. Ameerikaan intervenshiin Ameerikaa bara Tiraamp eegale jechuu dandeenya. Garuu sana dura waltajjii hedduutu ture even yaadattu kaartum gubbaatti bara Hayila Maariyaam waltajjii tureen waliigalteen godhamee ergasii walamantaan dhabamee yeroo garaagaraatti eega piroojektiin kun eegalee kaasee atakaaroo luma ture atakaaroo sanaaf waltajjiin baay'een ture jirachuu barbaade ta'an. Akkuma sanadha ammas kallattiidhaan dhimmicha gidduu seenuu osoo hin taane jarri kun muddamaa hir'isanii akka isaan walitti dhufanii fudhatanii fi gargaaruudha fakkaata yaadichi gabaasa kanarraa wanni argine sun yaada gaariidha jechuudhaa fi hin dandeenya dhimmoota bal'inaan ilaallutti ceenaa sana dura garuu. Dhiibbaan Ameerikaan naannoo kanatti istaabilitiin akka dhufu tasgabbiin akka dhufu godhaa jirtu salphaa miti by the way. Biyyoota naannoo baha Afrikaa jirantu itti fayyadamuu dhabe malee Ameerikaan waraanni Suudaan keessaa akka dhaabbatu atakaaroon Somaaliyaa wajjin Itoophiyaan qabdu akka gara nagaatti dhufu waraanni Itoophiyaa keessaa akka dhaabbatu
dabree amma hidhaaromsa irratti dhiibbaan isheen godhaa turte Itoophiyaa fi biyyoota riijinii kanaatti fayyadamuu dhabe malee concern Ameerikaa baay'ee gaarii ture. By the way, hiree sana dhabuu dandeessi Itoophiyaan. Fakkeenyaaf Ameerikaan kana booda filannoo gochuudhaaf waggaa tokkotti sana fe'e ji'oota muraasatti sana fe'e. So filannoo sana Ripaabilikaanonni yoo mo'atan ejjennoon Ripaabilikaanotaa ka Tiraamp ture jechuudha. So Tiraampitu immoo deebi'a. So itti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. I think mootummaa Itoophiyaa bishaan guunnee jirra waan ta'eef mariin barbaachisoodhees ignore gochaa waan jirutti fakkaata. Kadhimamtoonni gara Ripaabilikaanii Tiraamp waliin dorgommiitti turan dorgommicha keessaa bahu isaanii beeksisanii jiru kaleessa. Kana jechuun Tiraamp carraan gara aangootti deebi'uu isaanii olaanaa ta'uudhaaf ni danda'a jedhameeti tilmaamama. Kun ammoo dhimmoota adda addaa irratti ejjennoowwan garaa garaa ejjennoowwan faallaafaa qabatee dhufuudhaaf ni danda'a. Akka amma wal kadhachuun kunis jiraachuu dhabuu ni danda'a. Baay'ee poolitikaan Ameerikaa Tiraamp dhufe yookaan Baay'ee deemee fi miti. Ameerikaan poolisii Itoophiyaa irra qabdu biiraa koo biratti argitu poolisii bulchaan tokko jalqaba haalleen itti fufti. Yoo haqaabattan taate gaafa Abiy Baay'een filame mootummaa Dr. Abiy Ahmed caala yookaan deeggartoota Dr. Abiy caala namni gammadiin jiru. Garuu Baay'een caala haa Abiy Ahmed qoqqobbii kan jiru jechuudha. Tiraamp fuuldura waan dubbatuuf Itoophiyaan loosiin waan wayii tokko diddidda akkan nam dhibdi kana erga qabu hin beekinni yoo isaan diddan taate gibsi bishaan kan tokkisu dandeetti fayyada jechoota akkasi waan dubbatuuf haalotti qabatan malee. Suni imaammatuma Ripaabilikaanonni moor akka warra dimokiraatotaa diplomaatik miti ejjennoon foreen poolisii isaanii. Osoo warri Ripaabilikaanotaa barana yeroo kana keessa aangoorra jiraatanii baay'ee addunyaa haala kana keessa jiraachuu dhiisuu dandeessi warri jedhanii. Yaa waraanni Ukireen dhalachuu dhiisuu danda'a. Gaazaa keessatti lolli aganaa dhufuu dhiisuu danda'a. Itoophiyaa keessatti mataansaa waraanni walirraa hin cinne kun furmaata argachuu danda'a ture warri jedhanii xiinxalan jiru. Beeksisa daawwannee walitti dhiyaate. Yooyyaa daawwattoota keenya. Irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaan isin baduun qabu ammallee miidiyaa keessan kana itti fufsiisuuf wabiin isinuma ta'uu ni hubattu jennee amanna. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa PayPal OMNiif maallaqa erguu dandeessu. Adeemsan isinitti himu kana hordofaa. Jalqaba Facebookii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu tuqaasa. Doneeti Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan saatii make this on monthly basis sanduqa jedhu cuqaasa. Ammammoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii peepaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Yoo peepaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu. Tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu cuqaasa. Biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta. Fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa. Dhumarra agrii and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa. Amma Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif arjoomtanii jirtu. Ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu. Miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Ayyee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork walitti deebineeti jira. Egaa kabaja hundeeffamaa waggaa 10ffaa OMN irratti argamna. Kabaja hundeeffama waggaa 10ffaa OMN walqabate ammoo waltajjiiwwan garaagaraa bakka bakkatti qophaa'aati kan jirani. Sanbatoota dhufan Poortilaandii fi Kaaliforniyaatti waltajjiidha ni qabna. Waltajjii kanarratti hawaasni Oromoo garas jirtan bal'inaan baatanii akka irratti hirmaattan irra deddeebiidhaan waamicha isiniif gochuudha barbaanna. Kun carraawwan ittiin miidiyaa kana san keessaa isa tokko waan ta'eef itti dhimma bahaa miidiyaa keessan cinaa dhaabbadhaas ni jenna. Warri ammoo iddoowwan waltajjiiwwan qophaa'anitti hin jirre yookaan sanarraa fagoodhaa jirtan ammoo kallattii adda addaatiin miseensa ta'uudhaan OMN tumsuu akka dandeessan carraawwan garaagaraa banamaniiti kan isaanii jirani. Gama yuutuubii keenyaatiin joyin gochuudhaan sabiskiraayib gochuudhaan membershiippii guuttanii achiin dhaabbataadhaan miidiyaa kana cina dhaabbachuudhaan dandeessu akkuma irra deddeebiidhaan dhaadhessaa yookaan beeksisaa jirru.
اتفوفينس OMN تيف ميديا كان ميسينسوما نمني كميو ميسينسة تأيفي هكا خمنا ساتي جيجيان غرقارون خندا أوليت كرا اسم مرتيسة هاتوتي راكو ما لقا هاتا تما أما ميديا كان مولتي جيرو فرور آفسا مولتا جيواني بكا بكا تقوبا انكونين مرتيسو دا هندم تو كالتي سنيف ميجتيني أرغمو أن يوكان هرماتشو دان ميديا كي سنجنا كرابة تنبربانا كنماليس أولاني GoFundMe أمال لي بنا كنجرو GoFundMe وغا كورنفا كباجي وغا كورنفا كيني سببه فاتشو داني بان نراتي ددمك انسي فرمان نانجرو أغاية إغامي ميتي كان رات تواسني ورمو كتاليا الدنيا غرا غرا جرتن بفا سنيف دندامين GoFundMe كان راتس هرماتشو دانا كانو تمسيتن وامتشا سنيف غونا كلتمان غرا إما كينيا سا جلقبا بلناني الالو تيوش إنويا إما كينيا جلقبا غبا سات أباني Project Hope جدام واي دمي فيا إثيوبيا راتي باس رات كان فلفتو دا غبا سنكونا كجلو تيوبيا كتالي ورانان ميت أمان كيستي سرني فيا جتبه ديگمي جرا جدا كتالي بيجتي ورانان هو منيت سرني فيا ديگمي كنجرو غبا سنكون تغراي كيستي أبلي فيا أرغمان كيسا سنتي سديو كان حركة سديق وفتو تجاجل وغوتو كنو رافي دند اجرا حركة سديق وفتو تجاجل وغوتو كن ناجرا وانجرو كابا نانو امارا كان بقاتو تاكومت بسديتي اول كابتجرو كيستي اموت ابلين فايا حركشان تما اول منجا اني تكنساني جران جتون ولكات اول منجا اني جرو وانجرو كابا والورانسي ورميا كيستي دي مجروس دابلي فايا سدر كاولانات ان خبو كان ايرو بروجيكت هوب راكولين سرنا فايا بيجتي دي جان كنين امس اتوفين سان مودة تاجراتشون يادو حواسا بيجتي تاجراتشو دا ايرا ادو والورانسي جيجي فموتي سري ابامتون رتي والآنمان دبلتي كوريتش امبولانسي نكسمس ميشاليني واللانسا فايا كان ساماماني في كان منجان تاو دا ايرا غباسني كنين كيسما دووني والورانسي تيامماتو كنين تيامو لكوسي بكاتو تا أولانان اللي كان جرو تاولان والقابته هيري اللميلي يادو في بلاغو دا كيسا جراتو دا ايرا لما كان راها صفنا غلطوري دايركتر بروجيكتي كنا أبو داويت ساقاينا من جرامان لما كان يوبسان راكو جيكون سبيتي كيسا راكو جيرامك لينسا لبيوان غرا غرا في انكرام سياسا أمامين لميلين تجاجي لفايا مرتسو تانجينا كريتيكال تانيلي أرغا تشوهن دان دين جدي تبسا فين تجاجي لفايا مو كيرو كنا كم دورا يرو نورمال يرو وران نجرر في ركوانا أما إيركون نجرر أول ببالة نجراني فين تجاجي لفايا كسون فين غرغار سنو ما جيشو ساتي بيل كابي تشوبيات مو هنكنا نيات مدالوا قد هردو سيسا أكجرو هنكنا نيات مدالوا يكي مال نوتريشن جيشو بايدي كاو مثانسا لبي ونغرا غراتيف نموتي أكسات لمن لبي إسامو داتوف را دفاني أكن دمدمن كنغورو دا كونيس كابتي مرتيسة دا أجد إيتا يادا دا بلي باي كيسا توقي ينفايا نجراني دا بلي هدونيس ديگاماني جراني جيشا جرا أبلي الدنيا غرا غراتيف وامتشا غراني جراني إن نرغا جرتان كوني ديغمو أبلي كان أغر سيسو فيديو شواليطا كيسا ومن براكانا كيسا برادر بي كمال عبدي دمي سادي كيسا رغتي دا إغا يرو ورانات يرو أكاكانا كيسات تي تجاجي اللي فايا بربادمو وني نمني وبتو قابو كي يرو نورمال يرو نغاتي أولي دا يرو نغا أبلين فايا تجاجي لين كنو نامي دوكوبسات دابلي فيات تجاجيلن ارغتا هندا ولان سغرا غراني ارغتا يرو اكنات غرو دوكوبساتان باييدا ديبم سبب ويرر غرا غراتين دبلاتي كانجرو نموتي ورانا كيسات ميدمن لكوف سينقبني نموتي انقنا ياتاتين ميدمن ولان سيسام بربايسا سو اوسو دابلين انتو كاميني كوريتشي فيو جيين فيا bakka jirani olit yero kanatu murtesa da dable fedi tajajila fayya dabalata barbad extra ifarti yero barbadu da nandole tigray amara fi afarifti yefanna ke negabasi kuni kanarra kanubattu ga oromian ti yefanna argata kanjirre gabasu makana kezat lolli nanno kanne kezir oromia kesa kanjiruni era atawti garu oromia kesa ragan
yeroo akka kana ragaan gaagaa'ama namumaa ragaan diigumsa dhaabbilee ragaan namooti dhibeedhaan weerara dhibee garaagaraa mudataa jiruun miidhaman akka oromiyaa keessaa ba'aa hin jirre uguramaa akka jiru tajaajillee akka hin kennan nama dhaabbati kun tigraay afaarii fi amaaraa fi tajaajila kenna gara namoota 60,000 olii nutrishinii irratti akkasumas immoo tajaajila fayyaa muddaa yookiin emergency health service kan kennaa jiru naannolee kaaba Itoophiyaa jiran kun oromiyaan hagam akka xiyyeeffannaa dhabaa jirtu waraanni guddaan naannoo guddicha kana keessatti osoo deemaa jiru dhaabbileen bakkee diigamaa jiranitti NGO'wwan biyyattii keessa jiran gara Itoophiyaa fuulleffataa akka hin jirre agarsiisa. Kuni uummata keenyaaf cabiinsa lammaffaadha jedhee yaada. Yaa cabiinsa dhaabbilee fayyaa jechuun cabiinsa biyya jettee ibsuu dandeetta. Baay'ee bu'uuraalee misooma gugurdoo mootummaan tokko uummata kennuu qabu jedhan keessa dhaabbileen fayyaa tokko qofa osoo hin taane dameen fayyaa tokko qofa osoo hin taane jalqaba. Dameen fayyaa hojiin isii guddaayyoon lubbuu lammiileessis waan taateef lammiin tokko biyyisaa keessatti mirga lubbuun jiraachuu jechuun dhukkubirra. Yaalamanii fayyu yookaan gaaf miidhaman gaaf dhibaman iddoo dhiyeenya isaaniitti dhaabbata lubbuu isaanii barar qabaachu biyyitti tamu iyyeetti taate dureetti taate kan hin qabdennuun biyyuun qofti jettee ittiin ibsuu dandeetti. Biyyoota Afrikaa hedduun iyyee jedhanii herreegani biyyootuma Afrikaa iyyeeyyi keessattu bakka hedduu dhaabbileen fayyaa biyyaa itti walaba bilisaan kennamanii jira. Biyyoota gurguddatan kanneen akka Kanaadaa, Kuweet, Faransaay, Jaappaan, Itaaliifa keessatti dhaabbileen fayyaa bilisa. For example. Kanaadaa fi Awwaalee deemtu akka jedhanitti calliftetuma kaardii kennite achiin du'u yaalamtee baataa jechuudha. Taaksiin kaffaltaa hospitaaluun feet sa'aatii barbaaddee seentaa himatee ittiin baata. Gara Itoophiyaa yoo dhufte immoo heelzi sarviiziin firii ta'uu lakkisi aana tokko fakkeenyaaf kanamii 1,200 kee jiraate yookaan gandi tokko kanamii 1,000 oliin kee jiraate keessatti buufatii fayyaa guutummaatti hin jiru yookaan barbadaa'ee saamame. Namni dandeettiin lafa lola kee jira waraana deemuu jira ka waraanii irra gaggeeffamee namni bira dhumee lubbuun hafillee deebi'ee tajaajila fayyaa hin argate jechuun biyyattiin sadarkaa kamitti akka biyya nyaatti agarsiisa. Halii as maal arguu jirseeta wanni kun waan ajaa'ibdee fi akka raga dhaabbata maallaqa fandiidil addunyaatti Itoophiyaan GDP'n isii doolar biiliyoon 1,192 dhaqqabee jedhanii yoo dhaadheessan arga waan kan nama al jirtu tokko waan Itoophiyaa barreessu waan kan baasu naan namootirra fuudhuu jira maal seetiin fixaa bireesha. Yes asirratti Itoophiyaan doolar biiliyoon 1,192 dhaqqaba osoo hin taane GDP gross domestic product galiin biyyi keessa sun. Uummata hagamiqqin uummata Itoophiyaa qabeenyi kun jechuun doolar biiliyoon 1,192 jechuun haa uummata miiliyoon 1,200 uummati biyyattii namni 1,200 lakkaa'amu namni walakka miiliyoona ta'u dhaabbata buufata fayyaa tokko osoo hin qabaatiin kanni qabulleen jala barbadaa jiru Itoophiyaa nagaan qabdu jechuun yes warri qabeenya qabu warri beessa qabu abbaan qabeenya yookaan abbaan aangoo Itoophiyaa keessa eenti gara hospitaala gurguddoo biyya keessaallee yaalama. Bare baangoo deemanii himatanii bara hospitaalota gugurdaa Awurooppaa fi Ameerikaa deemanii yaalamanii so akka waliigalaatti biyyitti tokko the little wanni isin jalqab deliversii godhuun sirrii eegan tokko nagaa uummata eessisu kaan mirgi diimokiraasiitii fi mirgi namoota eessisu achiin booda immoo fayyaa hanke fayyaa irratti bu'uuraalee misoomaa keessa qabiitii tokko deliver nama gootu fayyaa taatee adoo jiru amma Itoophiyaa keessa guutuma guutuu sadarkaa jechuu danda'amiin dhaabbileen fayyaa sadarkaa kana kuftachuun waan baay'ee nam gaddisa isa yaa'ii dubbattanii jirtanii pirojektoo dhaabbata jedhamu kun akka jedhutti bakka lola hedduutti dhaabbileen fayyaa hojii al ta'uu dubbatti ittiin jira jechuudha. Tigraa keessatti harka sadii qofatti hojii gubbaa jiraadhaan dhaabbileen fayyaa. Antigraay waan baradhee fi hospitaalota gugurdoo biyyattiin qabdu keessaa Aayidar Riifraal hospitaalii guddayyaa loltoota shaabiyaa haloon Itoophiyaa keessatti loltoota Itoophiyaa haloola Eertiraa waliin godhamu keessa miidhaman duri gara Finfinnee deemuun isaan hin barbaachu hospitaalota kana yaalamani. Amma hospitaala kan dabalatee harka 100% gubbaatti qofatti hojii gubbaa jiru jechuun naannoo Amaaraa naannoo guddaa Oromiyaa taante keessatti 50% guutuma guutuutti hojii ol ta'e namooti miiliyoon 1,000,000 buqqaan jechuun Oromiyaa keessatti immoo. Siree hospitaala kanamee gubbaa ciis dabalatee meeshaalee yaala qorichoonni ampulaansiin saamamu irraa qaqqabe erga baase kunin dhukkubooti boodattafoon yoo dhama baay'ee dhukkuba tokko taayifoodi immoo taayifas jedhanii durii si qoosa yoo qabamte dhukkuba boodattafoon qabamte jedhanii sadarkaa walitti qoosuu wanneen jira boohee buusaan faan sa'aatii sanatti nama lakkoofsaan agangaa akka weeraraa fixuun gifirii koleeraan sadarkaa kanan nama baasu jechuun. Saalfii yeroo jechuu qabnuuti waggaa 15 waggaa 20 Itoophiyaan dhukkuboota kan to'achuu bar dandeettetti baran ammoo sababa waraana
dhaabbileen fayyaa waan saamamaniif waan barbaadaniif namoota dhukkub kanaan duurratti argamuu jechuudha. Imma kana yeroo gara garaattis ajandaa godhannee irratti dubbataa turretti ofiin isaanii irraa mari'anna daayirektarri keenya CG nuuf mul'isi. Egaa wal waraansi kutaalee biyyattii gara garaa keessatti itti ofiin isaanii deemaa jiru kun hammam damee kana akka hube gabaasni kun wanti inni mul'isu ni jira. Gabaasa kanaan duras dhaabbileen akka USAID fa'a kan biroonis irra deddeebiidhaan gabaasa baasaa turaniin UNOCHAN fa'a gabaasa irra deddeebiidhaan baasaa turaniin. Seektarri fayyaa biyyattii kufaatii guddaa keessa jiraachuu yookaan rakkoo guddaadhaaf saaxilamee jiraachuudha kan isaanii ibsaa turanii. Gabaasa dhaabbileen baasanii olitti haalli qabatamaa hawaasni keenya keessa jiru maal fakkaataa waan jedhu simboo irra deddeebiidhaan waan irratti hojjetaa turre mul'isaa turredha. Weerarri busaa kan yeroo kamii olitti sadarkaa kanatti mul'ateeti hin beeku keessumaa gama lixa Oromiyaa fa'itti uummata dugugaati kan inni ture. Haga ammaattillee weerarri dhibee busaa kun rakkoo guddaa naannichatti ta'ee tufee jira. Jechuudha gabaasaaleen garasii nu qaqqaban ba'an kan isaanii mul'isanii uummanni dhibee busaatiif yookaan weerara dhibee busaatiif saaxilame kun dhaabbileetti wal'aanamu hin qabu. Yoo dhaabbilee dhaqe manneen qorichaa yookaan dhaabbileen fayyaa wal'aansa ga'aa kennuudhaaf hin danda'anii qoricha hin qaban qullaatti hafaniiti kan isaanii jiranii. Qoricha fudhachuudhaaf dhaabbilee qoricha dhiheessan kan mootummaas miti mootummaas yoo dhaqan qoricha argachuudhaaf hin danda'anii rakkoon kun akkaan hamaa ta'ee jiraachuu gama. Lixa Oromiyaatti irra deddeebiidhaan gabaasaaleen nu qaqqabaa jiran ni mul'isu. Gifiraan walqabatee koleeraadhaan walqabatee rakkoon weerarri mudatee jiru akkaan hammaateetu jira. Keessumaa iddoowwan wal waraansa jiranitti akkuma gabaasni kun iyyuu eeru lakkoofsi buqqaatotaa humnaa ol ta'eeti kan inni jiru. Lakkoofsi buqqaatotaa guddaa jiraachuun hanqinni midhaan nyaataa jiraachuun ammoo weerara dhibee kanallee akka hammeessu namni dhibee irraa kan hin bayyannanne wal'aansi gahaanillee akka hin argamne gochaati kan jiru. Duraanii tarii sirna darbe fa'aa jechuun sirna darbe ajennu gaa wayyaane mootummaa darbe keessa amma. Dhaabbilee garee jennu garee qaama jaraati waan ta'eef namaa angoorra jiru kunis hammam jararraa kan fottoqe ta'us duraan dhaabbileen fayyaa ni jiru haga gandaatti kellaan fayyaa ni jira buufanni fayyaa ganda keessa ni jira hospitaalonni keessuma piraayimarii hospitaalii warra jedhaman kun hanga aanaatti illee babal'achuutti ga'ameeti kan ture al tokkicha hospitaalota 69 fa'a yeroo ijaarsisu biiroon eegumsa fayyaa oromiyaa na yaadadha amma sana fa'a. Dura yeroo miidiyaa mootummaa keessa ture sana irratti hojjetaati kan turre yeroo sana amma rakkoo dhaabbilee fayyaa hin gaaftu rakkoo dhaabbilee fayyaa hin jiru jechuudhaaf hin dandeesse sadarkaa gandaatti kan kellaa fayyaa dhabe hin jiru buufanni fayyaa ganda 2-3 yoo xiqqaate buufanni fayyaa 1 inuma jiraata yeroo sanatti akka rakkootti wanni dhihaataa ture hanqina qorichaa qabu waan jedhuudha har'a garuu dhaabbileen fayyaa hin jiranii kan jiran mancaaniiti kan isaan jiranii qoricha wanni jedhamu hin jiru meeshaan wal'aansaa wanni jedhamu hin jiru ogeessi. Bakka uummanni rakkoo guddaa keessatti jiru kana keessa hin jiru kana hundumaatu jira jechuudha rakkoo kana hundumaatu wal gulee jira kun immoo maalidha maaliif saaxile hawaasa weerara dhibeewwan akkuma guyyoon jedhu dhibeewwan dagataman kan addunyaan balleessini jetteefa ibsaati turte deebisanii Itoophiyaa keessatti marganii akka isaan babal'ataniif biyyatti waliin gahanii taasisaati kan jiru kanaan alatti xiyyeeffannoon gama fayyaatiin duraan kennamaa ture sun. Har'atti namti abbaa kanaa jedhuun hin jiru xiyyeeffannoon mootummaa waraana irratti ta'eeti jira rakkoo siyaasaa jedhamu irratti ta'eeti jira waa hundumtiyyuu rakkoo jiran waraanaan hiiku qofa irratti ta'ee jira malee hojiileen misoomaa gama fayyaatiin gama birootiin hojjetaman daandiin wanni jedhamu afaaniin yeroo dubbatan lixa oromiyaatiif piroojektii daandii hagana karoorsine jedhu garuu wanni qabatamaan lafarratti gadi bu'ee mul'atu hin jiru kun ammas rakkoo hawaasa kanaa hammeessaa kan jiruu fi balaa ulfaataa uummata keenyarraan hordofsiisuu akka danda'u gabaasaaleen kunniin ni eeru haalli qabatamaa lafarraa arginus kanadha kan inni mul'isa. Rakkoo damee fayyaa Oromiyaa keessatti mul'ataa jiru irratti tibbana yaa'ii caffee irratti namoota tokko hamma danda'an kaasanii jiranii gabaabsinee daqiiqaa 2 waan caallisiin affeerree irra dubbanna. Ittisa dhibeewwan daddarboo walqabatee keessumattuu bara kan dhibeen busaa hawaasa baay'inaan miidhaa jira. Dhibeen busaa kun hawaasa waggaa waggaadhaan itti deddeebi'ee miidhaa jiru kun rakkoo hammaataa kan geessifneef gara fuulduraatti karoorri. Qabatamaa fakkaataa dhibee kanarraa namni fayyuu danda'uu fi maaltu yaadamee jira waan jiru kaasuuf ni. Akkasuma immoo akka godinaa meegaatu Harargee bahaa yoo taates nuti gaa karaa bahe
إسبالتي خانين قمنا هما تشتو جرى خدان دوما هون قمنا جرى خان نمني فيانا بي إدو حاكمان دا قمنا دو خان انتلتي دالتي قبد إدو حاكمان دا قمنا دوتو خاكناتي جرى أبلي فيا كلا فيا تو وفتا فيا تو دينا منجي دي بساني جارني ومن أكت فيا دم وچود آف مالتو يا دم جرى خانجر كامبرا أما لد أرومياتيف لك أمتى مدونة الدمبل أتا إدو الدداتي أشتري فرتا تراما سنتر كنجر إمبار باتش ساتوري قرطة ميس توري نانو خد تمال تيار دم جرا كنجر وفي إمبار كنا قريشة إدو براتي كروان تي بدأ نانو خد رتي يروكو فتين كاس كان كألين سجلني ياتي والكفتي كيس تويو نانو خجتها مدمة تي والكفت يو ياتي تكلم ركوم كون جرام بين نا كولي غلاتي ثاتا أوتيكارو كيس تو نانو بارسزاتي في نانو أوجي فايات والقبض يروى مكان كيسات هجي قدني سنة ديمون كون بطننا نانو كنا تمور أتوان تيف مالتي عادة من داساني دولو دان كارو والقبض تير كاكاسو ويتشا غما فايات والقبض تي غافلين بوفتا فايا بيلتو غرا هسپتالات والقدسو يروى باقه كا اني كون وصو بوفاني فايا بيلتو امت آنا لغ هدا قدنو تصديه في نانو سماليتي والدانجس godin harargee baha harargee lita arsi akasmas nanno shani waldangessa ummanni kufamna che sanjuru fagenya ginnirir raqabu ka magala gujitti godinar raqabu baaye fagowan tahefi acci hadulin khara kanat kilometer dibbala ma fishantama deemani tigandu fani yal argatani inni kunis osot nu yada me wanje duuda fayyada ni walqabate tidin ana zwai duuda ana jaju ana cholle ana ankolo babeti fidoddo ta kisatti gafin hospitala yero balla ga fatamatin ture amalle debi kan nargan nefi bifu wal fakkatun bu fanni fayya dabalata ana seru seru sujeti fi ana aminya kisatti bayina matati walqabate dabalata bu fata fayya ga fatamajiruf debi maltu ko pay kan jeruda ega chafe but dabres immorale debidan ogota dabarsinedio waine dame fayya bi fagara gara tin katurejra dable fayya dundi gamajiru korichi fi meshale wallansa dable fayya kesa hinjiru e wanno gadisummo korichi fi meshale wallansa dable fayya dunfat bi gati kali dan gurgura majirachu iyadoti asirati kane nijiru dable fayya tinamoti korichi samani gurgura cha kajirani dakan asirra nagale agobarafa qorichota tola gurguraman qorichi tb amma tuberculosis be michi sombajerama kemikali farabose boke busa agobarifan tola ni ramature wanne kun able fayya dun fatifa gurgurama manal madun fatifa gurgurama jirachu dagegne wankanessa kanordo fega kufatine dame fayya dibe werera bifa haran urumeke set addatti mo urumean wera dibe hama dafsat lamte turte ugota uga dabarsine kana ke sekola abdi dami sadi agarate chuda ogeyin fayya dable fayya ke sanjirani jeran bakaba yetimo kanarat waninu batajiru motumman so bank na malaka ogeyi fayya hara akachara injiru wara jiranis gulanta sani gudisa injiru sanafimo ogeyin fayya dable fayya ke sa gaddisani bakibrati akka socho ajiran kana daga ajiru odun nama rifas sukabra hawanne sawba daum satin able fayya sonna kabin even able fayya ke satis du ajira chuda able fayya hara ijarama jiran jiran magafle jokaft wae able fayya hara ijaramani rat gawasis kominu matas injiru ummati ga jecha jiru able fayya digama jiru tajajilli armandura argata turege nugaha injiru kanjiru da wanni ubatamu qabu by the way tun biyo gashan dura دعاتين هاواني ناسو تريفي آنغور رانما كاسيسو هجير رانما قندال موثمما دمي فايا كيسا جيرو هجير راريسو ترد هاوان سببا دومسا دو دبير سببا دومسا ركوب ستاني وكيني مو دومسا راتي دون نما عدبسيسو تري هاوان منت دوم متانسا نما غافاچيسا تري بايدي باديا ورميا كيسا هاوان kella wan fayyat demani tajajila daum sadura tajajila daum sa tajajila daum saboda ak argatan irato jetama ture anar ambulance sadarka gandat demte bakke dandin injiretle
ambulansoon hedduun gandoota baadiyyaa hedduu keessa deemanii hawwan sababa da'umsaa akka hin duune tajaajila kennaa turanii tajaajilli fayyaa bu'uuraa kan jedhamu sadarkaa keellaa fayyaa fi buufata fayyaatti kennamaa ture akka Itoophiyaatti parsantii 97 haga 100 ga'ee ture naannolee akka Oromiyaa keessatti jechuudha. Performaansiin jiru baay'ee nama ajaa'iba ture. Dhibeewwan daddarbaan bifa weeraraan ka'an miidiyaa irratti ajandaa idilee ture dhibee dursanii ittisuun dhibeewwan akka amma bifa weeraraatiin namoota jumlaan fixaa jiran akka busaa koleeraafa yeroo sanatti uummanni kan gaafataa ture keellaa fayyaarraa buufata fayyaa nuyi ijaara buufata fayyaarraa hospitaala hospitaala oliigalaa hospitaala riifaraalii faa nuyi ijaara jecha ture. Har'a oduun damee fayyaa Itoophiyaa irra dhageessu dhaabbileen fayyaa diigamanii jiranii hanqinni qorichaa jira du'aatiin hawwan sababa da'umsaa weerarri dhibee daddarbaa hojjettoota ekisteenshinii fayyaa maqaan isaanii iyyuu hin ka'u qorichi ni saamamaa soo wanni nama gaddisiisu kuni diigumsa biyyaa natti fakkaata inni yoo laalu manni tokko yoo diigamu. Mana citaafa jettee fudhatuu dandeessa damee hundumarratti barra amma kufaatiin kun kan dhagaama qoonnarratti jira damee barnootaarratti kufaatiitu jira seektarri hundu kufaatii keessa jira diigumsa biyyaatu deemaa jira jennee fudhatu mani tokko diigamu citaansaa irraa hin fudhaa hin ajjeertaa hin deemaa maskootiin hin buqqaa dagalee fi dhaabaan hin buqqaa achi booda balballis hin buqqaa dhumarra utubaatu buqqaa jechuudha amma Itoophiyaan gara utubaa buqqaa'uutti deemaa jirti. Yaa dhaabbileen fayyaa diigamu jechuun buqqaatumsanii wal qabu. By the way Itoophiyaa keessatti waggoottanii bara wayyaane dootii hawwan sadarkaa gadaana gubbaa dhaqqabdee turte kadhan sobaa miti dhugaa daayireektarii fayyaa addunyaa hammaan tana Teediroos Adaanoom baay'ee suniin baay'ee leellifama. Kireediti guddaa taatee fi barcumaa fiddallee waan sun hojii jajjabduu dalagama ture ammaan tan rakkoo kan Itoophiyaa keessaa maaltu babal'isa waan jira gabaabsee dubbadha jalqaba waraana erga deebiin kan dubbachuu jiru lafa waraana jira keessa misoomuu jiraachuu hin danda'u naga kan buusii waan bira godhuu hin dandeessu nagaan dhabamnaa wanni kaan cuftii taantee diigama deemti qalameessu ammoo prooticize godhu biyya. Uummati humna dhibbaa lamaatiin laakkaan buufata fayyaa tokko hin qabne keessatti paarkii ijaaraa oolte yookaan garee wayii ammaan tan yeroo hedduu muummichi ministeeraa uummata deemee uummata mari'achiisu caala namoota waajjira muummichi ministeeraa dhufee wadaawwachiisan achiin duun mari'atanii muummichi ministeeraa faarsanii galchan. Finfinnee keessaa wajaarummoo uummata baaddee jiru rakkoo amtuqee jiru naga buusuu dursanii dursa kennuu fi barbaachisu waan jedhu irraa wanne jechuun salphoo taate waraanni Itoophiyaa kisaaraa salphaan dhaqqabsiifnee dhaabbilee kisaaraan dhaqqabsi kisaaraa waliigala kan Itoophiyaan naannoo tigga kaaba Itoophiyaa qofanna argaa itti agam tiriliyeen 1.5 trillion waraan addunyaa keessatti dhagara deddeebee lakkoofsisuun. Hayaaman seena keessatti dhagaa Itoophiyaa keessatti ammoo barachaa si'aan kan argee sun keessa baay'ee beeksisa guddaa yookaan kasaarti keessa doolarii Ameerikaa 3.6 dhaabbilee fayyaatiif barnoota gubbaa dhaqqabu ministeerii fayyaa Haliyaa Taaddaseetiin durfamu armaan durii fe'umsa ture jechuudha naannolee 6 naannoo Affaar Amaar Tigraay naannoo Oromiyaa Gumuus naannoo Kibba dabalatee keessuma dheedhoon soofaa dabalatee buufataaleen fayyaa kalaakkoobsaan hagan hin jedhamu diigamu isaanii dubbatama kan qofaa miti atteenshiniin kennan fakkeenyaaf barumheen kan dhiyoo kan hubeennullee atteenshinii buufata fayyaatti kenname yookaan xiyyeeffannaan kennameef olaana ture dooktorii kamiyyuu kan yuunivarsiitiin reebbifamu. Buufati fayyaa humni nama waan barbaaduuf qaxarame hojii seenaa ture jechuudha amma bara Itoophiyaa keessatti dooktoriin hojiin argatu galee lafqootu argee ture dhiyootan biibisi gubbaa dooktorii lafqootu biyyi faarsee bulaan itti saamee horutti dooktoriin eebbifame lafqootaa jechuudha namni tajaajila barbaade hir'ate adoon taane atteenshinii mootummaan keenya gad bu'aa ta'uusa biyyitti kufa diigama jiraachuu si raga guddateedha mana yaayyuu fixan. Yaa biyyattiin maallaqa waraanaaf oolchaa waan jirtuuf hojjetama haaraa qaxaraan jirtu bara mootummaanis himee jira. Xiyyeeffannoon mootummaa akkuma irra deddeebiidhaan kaasaa turre waraana irrattidha aangoo ofii tikfachuu irrattidha kan inni ta'ee jiru fayyaan ammoo hawaasaaf dhimmamuu gaafata hawaasaaf dursa kennuudha kan inni gaafatu gareen aangoo irra jiru kun hawaasaaf kan dursa kennuudha waa'een fayyaa hawaasaa kan isa dhimmuudha waa'een misooma hawaasaadhaaf kan dhimmamuudha yoo jenne ilaalle wanni kana nu jechisiisu hin jiru paarkii ijaaruun paarkii hundeessuun hawaasaaf dhimmamuudha jedhe ibsuudhaaf na rakkisaan dhugaadhumatti hin danda'u tarii hawaasa jiru qananii jiraatuuf. Haala mijataa uumuu ni danda'a garuu hawaasa bal'aa biyya Itoophiyaa keessa jiruuf xiyyeeffannoo kennuu ta'uudhaaf hin danda'u fayyaan hamma dursan argannetti ammoo balaan hawaasa sana mudatus itti fufiinsa qabaachuu akka danda'u dhagaa wanni kun kan inni akeeku dhimma ijoo lammata irratti ilaalutti ceenaa sanatti ce'uudhaan dura garuu beeksisa tokko daawwannaa walitti deebina. Yaalaaf keessa qomoo koo jabeeffa dura saasa qabsoo kan keeti.
هواسورمو بورتلاند أوريغاني في نانوشي جراتني أوروميا ميديا نتورك هندي فمساوغا كورني سوسين ولين كبجوف قوبي تجرا قويان بيتو تسكولن باركو ملما في جدامي أفور سألما بيهم مرا إيقلي باكي والغهي 33 باي هيلتن هوتيل 1000 نورز إيست مالتينوما ستريت بورتلاند 97232 كتا كندي فم اويمن ولين ها كبجنو لموت ولو هواسكي نارتس ها مريان نو سنينجر كورين كندي ستو سغن تجافي بلچين سي اويمن بير متو يوراكو سغلي سباتي ات دوغا كينا دوكسو ديني امو متي تمسازي كي تتي نفور كمنا كمنو سدي فننو تي داوتوني أوروميا ميديا نتورك كان كابا أمريكا جراتن كيسوما غما أستراليا في بورتلاند ور جراتن والتجيواني تومسا أويمن كان كاليفورنيا باي إيريا في كيسوما سبورتلاند أوريغانيتي سمبتا في دلبتا فوقيقى فمورات تمكنان أكنوف إرماتن رد ديبيتان واميشاكو تشود باربانا يروحون دي فما وغا كورنفا أوروميا ميديا نتورك كابا ينوتي إموتا إجو حواسا كيني مدتا جراني فست يفنو أدى كنيني حجة چودا اتفوفنا ريموتا ايرو ما حواسني كي نيرتي يفنو أدى كنو افق او كي سوا اينا حواسا كي نيگر ولو جرو ستوكونا حواسني كي نيگر ما ولو يرو ما ويرارفن تاليا ما راجلت اكن نجرو كي سوما وغا وغا دان يرو رمضان نيگو تسوم نرمضان اغهوتي يرو ايجي رتول غرمي سودان ويرارا رت بنو دان كان بيكم هم نفنت علي يمارات بنس جمع ولود أن للا قد بنود أفقب اتجرات شو همما إما كان الرد سنبتا أفوه أرميا ميديا نتورك تمساسا كالتي لان ألدوتا أرمو ولو بكا غرا غرا جران كسمس كسموتا غرا غرا هرمات سودان مريكا التي كاني قلتا مريكا نردس أكا هرماتا أكا داوتا سنف دامنا داوتوتا كينيا جندا كينيا ست أمراتي جينا جندا كينيا تمرا غما غما ولي بريتوريا في إملا إرغما أدى أمريكا كان غانف أفريكا مايك حمرات كانت إيه فتودا ولي قلتني بريتوريا كان أفريكا كبات وقوت درا ملتا إيه وجير أول مانسا وكا قودة فلتو نغرا غرا أرغما نتغما غمو مفيو كان قرات مف أكا جرود أغينيتي كان جرو غما غم نكون إيه غير ولي قلتن كن ملتا إيه كان جل قباتي ماريني كن كان نكارول فاميبل چين سمو چوما نانو تغراي غمتان افريكا بكجروت ميچرات مريچو بربانا يا دجرو دي هي سوردوفي اكتا اني بكما هولي گلتني كون ارگملتاي غرو گوتا لماتي وگوتا لملكو سيجرا وگوتا لمكنا كي ست مال ملكيسي وانتو ني جدمن گافي گودا دگن سانتاني جراني حنقنون هيدون يوكان مون هجر هينول هيدون كاجرني بو هندو ات وليف گلا دمكن را بل انان هاوس اوف نا گوجو ترانسي ايو فادي گلا تومي وراني تيغراي بركو لاف دي دميتوكو جي فرنجوتا نوفمبر كيجل كابي سادازا نوفمبر يا جي سادازا كيجل كابي وغالا مامبوت بركو لاما في دي دمي سدي جوم سادازا خيسا تومرامي يچو ايغسون نانو جوتان كوداني جالا كوبسي سجرا ولي غلتين بريتوريا خمل توفت بوا سالبان جدامني بيتي فرغم سيف تجرت چوني ندنداما دوكاسي اندابته دوكاسي دابچور دوفي لميل نغا اكسمس لولتوتي غم لمان ربوباني ولسغ ساتوران دوتي ساني هردچو دندي تجرتي تو ملك جلقبا تا ولي غلتين بريتوريا في دي لميسو ولتدوفيني اوغنتوتا غري لماني تاتي بي ال اف اف تبلتغنا چيمجرا وري ورخاني فارسه بولت ارك دانوله ولترارمه جراچو فو ياي جراچو اوف كورس ارارمه جراچو دندينا ارارمه فرغا توكو نما مليون كودن برباده تران اب گيتاچو ردا وري برباده تر فوت فوتو ولين كاي ارگني جير وروم گافس جونتا ادي نما رفسات ري فوتو ولين كاي ارگني خونيس ملك توكو سديسو نمو ومات تيغراي بورالي مسوما غوتو مغوتو كدان جيت تورت دان دينك لينسا اكاسوماس كونامتين فينفيني ولين گودان بانكين تيليكومين بورالي مسوما خدان جيتاني تراني دون ساني ديبياني فيجرو
خمالي علي رومان دبلوماسي خطوبيان بيو تنبرا ولين قبدو الدوم فو ياي جرا اكوى لغالاتي وراني قدايان وراني اتوبيا باكمتوف جرا وراني قدان امو قدان فوليت كونفينشنال واجدام خا لميلي دو ارجاز خا بيتي كفاتي فكرة كفاتي رانجيسون كابناهم بوا خمفر قمسيس جرا خطاتو تي امو غري وليغالتي بريتوريا رماتي واليمان لاتيستون كوميا كاكاليسة تورتي غما تغرايقولا خومين كاتور تخيسا إمي سربان مرغنا موما خلولتوث شابيات ينقودم جباتي تفوفو تي بي اللي في مجاتورتي إسيكو فدونتاني وروتا أوروبا وروتلتا أمريكا أكازوات جارميالي مرغنا موما يدون لولتوث شابيا دانغا نانو تقرأي كابتانيا كراواتشو إرده ديبين غباسا توراني إمي دانغا كيب أكازوات سليت تقرأي خاقري لاتوت أماراتين كابا مناغا ما فرماتي نرغني إمي لولتوتا إمي بيلا والكابتو وران كان وردوفي وماتي تقرأي الدون إنكوتاني الدون إنبوش إني بيلتي سون تانسي وردوفتر وفساتي أمانتنا أجندة قدة تاتي ومات تقرأي أكازوات ومات كابية إثوبيا كوبت خانان نوامارا خي جرولي راكو جابدو فساتي لورات ترغمتي إمي برا خا واري تقرأي خوميت يفت لولتوتي رايتس بيا خيجران قد على توتان سب تغريتان لولو خنجل قبر دفي قتال بيتي بكر غراك ابمن ادوني ساني خجيف من جيف مني خلو بونجرانا غمات يجرا يسك جرانا كم بكم وريت مرتاي جرولين جرا تشور ددبين كومچا تراني خنما اول قبته غداني لولتوت تغراي تادس وردي طليا موتو مجدو غلي ساتي بريسين لولتوتي عمر غوتوني تمرتاي خا وغا خدن شنا غغد دمت مرتاي خدوتيت مرتو خلو بونجرانا غلك فمنر دد بين غافچات راني موتمان ايتوبيا خيسما اربنانو اربمنچت لولتو ايتوبيا دو باسوسا غباسي ميديا لخنينا كا واشنگتن پوسټ فان ارماندور مرکانيسه تراني فينفين خيسات دمني خجيف منجرو ايفن ماتين ميسنسوت راياتس بيي خدالتو تانتيغرايتا اگر ما فرمات دابون كوميتي بي لفردا گام فخيسات ترگمتي خومي موتمان فدرال اموگريت نردي يساتوري لولتو تا قلبدو وانجدو اكسو اكومبيتن لگاسيتلو ragudane dubihimani ministry ko communication motuma wambela salol total kopsa moment kam kallabu jirtanye de tibel fimatetra shira narra shirtu anjedu geeta jura dafan korerati rol qabati fabiye walargani komi motuma federal narra dies jirkhesa waran bilisum moromo falen agamma gargartu anjerfa imatdi atu jira khammale motuma kiyakka injabane cubbu akkan uratu jechu jirtan komi gargarati walima chaturani gafina dunya ammo waligalten pretoria ta jalqabamsun buar gamsiisu jalqabde jirti waligalte walimallatte setan implement goda ujir rolcha wanjel urde debin gafachaturani waligalten sun gutuma gutu takumallatte ofte te gujug bolten bo transitional justice haqiro chomsa khatanuti wanjel urde achature khatatu tammo agamantana saatan mantana sa ujirutti waligalten pretoria taqabti torbof khe zaqab sta dunya duran mallatte ofsun edun siya kujug banolin sumale transitional justice haqiro chomsa khafaranjini haqmuru qab taqiro chomsa yette irdiddibder khutsulen qosa tawsa barruni foreign policy gabasa khaleti mirkanis dawlat erradu bachature so akwaligala waligalten pretoria ta jotan tur mallatte ofsun buay dur gamsif tulle sadar kabra bada mun de manjirtu gamtan afrika tanafwan karram baracho qorta of jiraachu qabti wan waligalte pretoria dukaste irtuyon kanewjitini kamin kamadda garagarte taajran heddu dawaide waligalte pretoria keessa demotu guddolama kawene afan kawame jira ka dukaste dabate jira buralem soma nano tigraif barbaachsan ibsa bishan banki kunkun debiani jiran bakatti kanarra kana fe wonni waligalte pretoria wajibul qabat ka jira ole jira jenne kapti gudda gone raos hasof nunjiru kesuma qabiyye integray kalitafi munota shabiyat munota amarat towatame akasumat jira kanarratti qabiyye integray bakoran andurata debu jira waligalteni jiran ole bukato ti adebi anjira bukato ti bayen kampi jiru sagantane idanno hi kachisu lolto ta bitin sani deb sani dabu jiran ole qorano walaba haqa busu haqa fidu daf jiran ojiran ole even flanno nagage famu garamari siyasatti acamu yaad jedu qabtiwan mari waligalte pretoria ke suturani kunden akka hanqeno tatti fi gare tigray ke set frustrationi gudda uma jiranida limba kanaratti yero dio asga wala mantan nabame motumala lamangiddu gara iba
ala wan barbaada jiran tifakata waltajin kun waltajin murtesa da ida ada imma ma garagarte sani kan ilashe wayel wolto tadibbo kuma dibbala mafi turba sama motuma Ethiopia kasu arwan dura kasin ture garagarte sani guddan lolto ta kanne tifakata tintalan fransai rene fort namni jedamu imma kan ratti barrese jira wayo jira olma waligalte pretoria ilalchise gamo motuma federalatin formula liyo kin regi jiru مالك انجيرو راتي كابتي لما غودو كاسيرا ابي احمد تي بي ال اف لولتوتي سي بيتن نوفتر ايات سبيا كجبستان في اكجبيسيتو في قباچو دندات انترنتو كايجرا ترابراتي دي مو هم نوت امارا كيسولي لولان في قبا جدي كايجرا يو كان غوچو باتن وليغلت بريتوريا وجيرا اولچو دافي fedi nagar si suanje du fakata je de rene nika humanitarian access dabalate rakko ga gamana mo ma yokini mo ga garsana mo ma dabar su yokini mo sagar ka barbada mo ne tigray fr gu dabalate so calculationin mo summa abi ahmed while ol to ta kuma dibala ma fi torbata ma kana nat fakata wal taji masrabi ya lisarati tures obogeta churadda mo kondal tigray tokko wala mantan injiru erga je de boda موثما نبي احمد غارين تيغراي موثما كيلا ددبسي سودا فوجتا جيره قبطي جيرو كا اجرا قبطين غراغرتي ساني وايل لولتو تكم دبل ما في تربا تما تن نتفكات اك رينين بريست تسجچو اي لما كان رت ابوغيتاچن يرو دوبتنيتي لولتو تكنا هدنوي كچي سني دي بسني دابون غي موثما فدرالاتي هاتوتي سن هينتاني وانجل ولي دي بكنات كان ترن ارغما منا مسرابي يولساتي gama gama wolo sani motuman federal la forri tigray wolo dan gege sani asit rakon kon rakko ke nyu son ta rakko motuman federal ati wanje du ka seti tre ga de mikon kapti jo san ratol labu den dana kata ya nisi nantil mama kambran wa elita tigray ratta jenno motuman federal la qabate jirutu wolti sambusa jirakan jirakan wa elita tigray lefti tigray wera ramejru hunuta marati fi tp lefti lefti wera ramejru wara tigray imma baye murteessaadha haa ta'uti mootummaan federaalaa rinciisaadha kan inni mul'isaa ture dhimma kanarratti tibbanuma karuma hoogganaa raayyaa ittisa biyyaa ministeera raayyaa ittisa biyyaa abrahaa dooktar abrahaam balahee gadaa olaanaa jettani karaa gadaa olaanaa faa miidiyaa mootummaa irratti akka dubbataa turanitti mootummaan federaalaa naannichatti rifirendamii geggeessuudhaafidha fedhiin inni qabu warri tigraayaa ammoo osoo buqqaatonni bakkatti hin deebi'in referendum mo wonne jedamu lafuma kawul ma yuhin kabo jenno jedu da kanisani kabani kaptin wal dabbe inne kambrane isa kanada wa embuka tota ga rakole sabo dimota ijo heddu kan oligal tension hammatan kan hojirra hinolin kasuni ni denda ama haloni kunnin warate grain gara qama brawo jinin hirirani yokan michu brawo jinin hirirani debisini motu ma federala ratwo jinin lola kesa senu gara sanatille ofote akagane gabasale ne nimul isu sanaf qopi takajiratam aninu ma marin kunin yokanin ni barbaaje kanin namatti ta amajiru fi soda dimma kan ratte jirun wal qabate jinin tibakata jarikun gar michu mata sani ummatani debisini wal waranu takka hinde binif rakkon wali gelte pretoria da wal qabate jiru kun formata argachu qaba wan jedun angamat grai ga qofan ga fidiyate de hin yadu gama gamta afrika tin led ibanjirachu denda gama america fa in led ibanjirachu da fi in denda awni kun akka qorata me sirratu tara karat gelu gochu da fitachu gama america na ratter gama na da kane gamfa afrika kan america jechu da mike hammer kan irmatan tawtu humanity drabito to set horo bayachu har arai gale haga ku sadit kan gege mokatay liga basalin imma kanarratti ba ani nimulisu mike hammer imma kanane cinatti imma nanole eho karananole amara foromia ke setti de majururatti le kondalo to mochu ma federala wajjineni nimari atu jada ifs ministera imma ala america worani da batus kan tigray jechu da worani da batus tar kan flin dabalata kanakai danno he kachisu hidatto to gegesu devsani jaru haga cewum saman si samirkanesu namo ta qeira buqfaman de bisani dabun nagenya wara bosu immota kan barbaachisoda wanjedu ka ministeri hajala immota kan nen tiye fanno tikennu dan
kana hordofan akata ni era waligalan ukasni abbachun milkita us waligalte pretoria da waligabate ukasni abbate sun duuti lamile naga hirse sun naga wara busu da fihin dandenye kera sanataka chewla kambar ya ukas da abana chinduba egi ihachisani tumburam tembo kharori jiruyo political rakko khadal siyasa wan ta tefi rakko siyasa fur wan jidan ratta dunya no jechu jerti by the way qorannoo kana to'annoo kan geessu gamta afrikaa taadhaat jaaroleen araara edduun as keessatti in hirmaatu sun keessa tokko ameerikaaleen arkeessa qabdu warri biraaleen hin jiraata qaamolee wallolan hin argamu akka waliigalaa karoori guddayyaani to'annoon tun yookaan sochiin tun yaamamtee fi tajalqaba loltoota tigraay taloolee irratti hirmaatti hiikachiisu bayyanachiisuuf deebisanii ijaaruun qabdu jalqabaati dubbiin guddayyoon harmi bira gareen tigraay nagambuun waan milkoofte duqabdi gaafii gaafatamu gaafiin isii aduu deebiin argatini guutuma guutuun loltoota siinii hachiifti gaafiin jettullee namoota hedduu biratti mallattoo gaafii taateetti fuuftee jirti jechuudha. So amma wanni tokko obviously kan hubeeku qabnu TVLF qawwee irratti jedhanii wanni maani wanni gaarii nama waliin hadhan kana maal jedha taankii zuulachi lamaan tokko televizyiinii agarsiisan TVLF qawwee akkasii qofa hin qabdu of course qawwee dhoofate qabaachuu qabdi tun shakkii mataa hiyyaati qabaachuu humni hidhatellee bakka wayii keessa jirti jechuudha uummati Tigraay gaarentii hin qabu have to defend myself jette jalaan deemti jechuudha namni hagan wal fixee. Walamanii waliin jiraate jechuun ulfaatti mootummaan Itoophiyaa isaatii ammaan tanaa TPLF lolama dhabuun isaa baay'ee milkiisaaf milkii guddayyo aduu garee namaa harka qabaattee waraanni bilisummaa Oromoo jira TPLF lolitti fuufte kan caalaa dhiphoo keessee waan taatee fi maruma barbaachisaa qabxiin biraa tiraanzishinaal jastis jedhanii sun abboorti yookaan gatiin isii fashalaa jiraachuu gabaasni gargar agarsiisu qabxiin guddoo warri biraa irra marachuu fedhan herregan qabxii displeesimu warra buqqaa'e bakka geetaachuu raddaa tiwutar isa gubbaa waan inni dubbatu kan jalsararii uummati keen lafirra buqqa'e laf heera biyyattiitiin naannoo Tigraay jala jirtu guutuu harki keenna deebisa waan jira kaasaa mootummaan federaalaa immoo lafa harka deebisu osoo hin taane riifirendam afaan jedhaasaa jechuudha gareen Tigraay riifirendamii kan hin fudhatu man fudhattu anyways of eeggannoo barbaachisuun deemamu baannaan. Af geetaachuu raddaafaa marsibiraatiif 10 miiliyoonii hin barbaadamuuf danda'an soo dhageetti qabaa yaayyuufta. Hagee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork odeessaalee keenya har'aatiin dhimmoonni ijoon ilaalle kan haga yoonaatti dhageessan ture waan waliin turtaniif galatooma bor oduu keenyaan sanbata ammoo tamsaasaa kallatti dhimma Oromoo walloo irratti xiyyeeffatuun walitti deebina akkasittuu nagaadhaan nuuf turasiniin jenna yeroo gaarii.